har'a ifa manarraa ta'aa malee shaarbii mayyuu uffachuu wallaalee dhugaa dubbachuu baay'ee kana dabbare maaliif yeroo tokko bakka injiraamee akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jala kana tarabbisni illee bakka jiraattanii tarii maaltu si dabbaree jechuu dandeessanii gurbaa miidiyaa kana rasiifachi deemu argitanii jirtanii lammii abbaa barbaade haa ta'u tarii lammii Amaara ta'uu danda'a Oromoo Tigreen beeku ani gurbaa sana kaara faajjeese sana jechuu kiyya jaartiitti misaa geesse akkuma isinitti mana jaarsaaf jaartii hojjedha jaartiitti misaa geesse jennaan jaartiin TikTokii wayii badanii itti kennaniiru TikTokii sanarraa ilaalti afaan Arabaatiin dabarsu Itoophiyaan akkasitti Araba ajjeese akkasitti jedhu na waamte na misaa jala kaa'ee deebi'ee maali jennaan taa'alnaan jetteen haa jedhee itti dhagee dhugaa rabbii uffata kiyyalle ilaalame akka uffadheetuma ishuma jala kaa'ee as deebi'ee viidiyoo waraabee dhugaa rabbii innaa nuti tarii biyyaan zarii wal qoonna biyya keenya keessatti garuu biyya namaa kana keessatti abbaan fe'ii waan fe'ee ogee walumatti Itoophiyaa jedhamna inni haa ta'uuti akkuma ta'utti jira taa'alnaan jette haana shuftii haadha Itoophiyaa adbax Saudinaan jetteenaan asii ajjeesee jedhee antu jetteen wasxiin iishtu عندنا nurraa nyaatanii nurraa uudanii biyya keessanitti mana ijaarattanii maallaqa nurraa fudhattanii nutti jijjiiramtanii deebitanii nu ajjeesuu eegaltanii wallahi isin tokkoon ka isin fannisan malee kan nyaata isinitti kennan miti jette anis egaa waan dubbadhu wallahi dhugaa dubbachuu tarii maallaqa fa'aa uwwateera ta'uu mala waa malee waliin ajjeesan hin beeku waa isaaniif wal ajjeesan hin agarre jenna haa anti kadhaaba agarteetta naan jetteen kijibdu agarteetta anti kulli yoom shuuf jawwaal kee banti maa fi shuuf maa fi alla mana naan jette laane maa fi shuuf hin agarre jedheeni ani garuu argee guyyaa 3-4 bulee jira miidiyuma irratti argee garuu viidiyoodhaan hojjenne har'a isheen na aarte jennaan hojjechuu jalqabe dhugaa dubbachuu fi gurbaan sun maaliif akka Araba ajjeese beekuu baadhusi irraan hojjedhu jedhee ture dhugaa dubbachuuf maaliif maqaan keenya walumatti gurbaan sun hanfee yoo ta'e lammii abbaa fedhe yoo ta'e Itoophiyaa jedhamnee mana rafaa kana keessatti ittiin arrafamna jechuudha akka nama tokkotti gurbaan kun tarii maallaqa irraa qaba ajjeese ta'uu mala tarii immoo walitti bu'anii ajjeese ta'uu mala maaliif akka ajjeese gurbaama sanaaf rabbitu beeka ani hin beeku waan isinitti himu keessa ijoolleen keenya biyya namaa jirtan ijoollee dhiiraa ta'a ijoollee shamarranii ta'a maallaqa yoo arabarraa qabaattanii tokkoffaa maallaqa isa arabarraan kaa'edha ji'aan fudha yoo ji'a sanaan sinii laanne jiini tokko guddaa miti ji'a lamallee yoo ta'e guddaa miti isaa itti deema biyya jijjiiradha mana jijjiiradha biyya keessaan galaa dhugaa rabbii siniin jedha immoo yoo maallaqa arabarra kaawwattanii maallaqni sun guddaa ta'e arabni isin owwatte araba sana ajjeesuutti hin fiigina ajjeesuu miti hinumaan darbatiin harkaan maaliif yoo immoo lakkii miira kiin beeka akkatti hojjenneefinne dafqineefinne warra dhiiraas yoo ta'e hammasuu warra shamarranii wayyaa bakka yeroo tokko maashinii qorraa arganna mana keessa jirra warra dhiiraa hin beeka akkasatti san siqaa arganii badoo kana keessa gaala arabaa walii akkatti isaan rakkatan hin beeka araba ajjeesuu miti haga qalanii dhiiga ishee dhuganitti iyyuu wanta namatti miti garuu biyya kana keessatti yoo nama sana ajjeefte atillee hima duuta sii galee nama sana ajjeesuun dura yaaduu qabda bakka anillee amma ajjeese galgalas anis nan du'a yookaas immoo borga nama anis nan du'a akkasitti ufitti murteessaa nama gaafa ajjeesuuf kaatan laannoo akka biyya keenya keessa amma fakkeenya abbaan fedhe ajjeese dhiise yoo nama ajjeese sana raagaa irratti qabaatte nama sana argatte namni sun waggaa 1-2 sii hidhama Itoophiyaa keessatti siniin jechuu kiyya waggaa 1-2 sii hidhama ba'a garuu biyya kana keessa akkas miti nama ajjeefte yoo ganama ajjeeste galgala keetuma sinii galee yoo galgala ajjeeste ganama keetuma baqattee ba'uu hin dandeessu biyya kana keessa dhugaa rabbii sinii jira ijoolleen keenya shamarras ta'a dhiira maallaqni keessa ammaa miiliyoona meeqa arabarra hin jiraanne ergi ofitti irra kaawwattanii ammoo deebitanii maallaqa kana akkam naa kennuu dide jettanii hin maraatina araba hinumaa hin tuqina baqa maaliin fayyaan qabdanii aariin sama mataan si bahe maasiin fanaddaas yenda'um yoo dandeessan ofii keessan of ajjeesuu yaala yoo tarii aariin sun isin irra darbee haga humna keetii olii ta'e haga nama sana ajjeesuu geessa yoo ta'e ofumaa of ajjeesuu wayya
ana kakiyyatti maaliif naannoo ati yeroo sana miira keessa jirtan nama sana ajjeefte miirri keessatti dhagahamu nama sana ajjeeftee kaate namni sun du'e bakka namni sun battalumaan obbaafachiiste beeki ati ganuu ganaa si dararti poolisiin ganaa mana seeraa si dhaaban ganaa lafa dukkanaa jala si hi'an achii baasanii morma keetu ati ilaaltu sirraa haliilan yaa rabbati kan nu baasee dhugaa rabbiin nagaan biyya keenya nu baasee nagumaan biyya keenyatti nu haagashu dhugaa rabbi ijoolleen keenya baay'een du'a biyya kana keessa waan qoosaa wayii isinitti fakkaata waan maqaaldii wayii tokko isinitti fakkaata arabni koo akkasi qabdee sin ajjeeftu sii galee arabni akka qabdee si ajjeefte osoo hin taane ganaa lafa jalaa si hiitee dararaa meeqaa dukkana keessaa si hiitee achii booda si qaayee si agarsiiste albee si agarsiisaa morma keessa irraa darbiti dhugaa rabbi kanaaf osoo hagamaal aartanii osoo hagamaal gubattanii araban ajjeesina an dhugaa rabbii isinii jedha ani mucaa kana lammii eessaa akka ta'e isin beeku garuu jecha jaartiin kun har'a fayyadamte umurii kiyya guutuu na keessaa hin bahu dhugaa dubbachuun jaartiin kun yeroo lammaffaatti deebi yeroo tokkollee sarraatanya wayii mucaa ajjeeftee jennaan akkasuma akhbaara isaaniirra agarte isin warra Itoophiyaa warra akkasitti nama nyaatu si warra nama ajjeesu biyya keessanii nama nyaattanii dadhabdanii asiif ta'ee nu nyaattu bismillaahi jette yaarte gaafa isaallee akka malee rifadhe ijoolleen keenya baay'een arabara tarkaanfii fudhatina dhugaa rabbi isiniin jedha damoosa kee irra keesse irratti hafe arabni si gate maallaqa si dhowwatte dhiisii deemi bakka gali biyya gara biyya kee badi manicha bakka inde addunyaan ikkoo atamma fakkeenyaaf arabarra yoo qabaatte haga waggaa tokko lamaayyuu maan taane dhugaa rabbi yoo fayyaa kee taate hojjettee birrii sana fidatta garuu lubbuu kee kana dararaa arabni gaafa si keessaa baastu dhugaa rabbi ani imimmaan kiyya qabachuu dadhaba yeroo mucaa sana miidiyaa irra si facoofta maaliif inni akkaataatti namni biyya kanatti du'u waan ija kiyyaan argaa turee fi ani danda'u dhugaa rabbi mee feesbuukii yookaas immoo miidiyaa jara biyya kana sarchii waa jalagala ilaala akkaataatti isaan achi si baasanii morma sirraa haleelan dhugaa rabbi sooti wacabbartu soota iyyitu kana bakka akka seera biyya kanaatti jiraadha akka seerri biyya kanaa seerri ofii baafate qaba biyyi kun seera ofii kan nama ajjeesuu kan nama harka kutu kan ija jaamsa ija keessaa baasu bakka akka seera biyyichaatti jiraachuu qabda har'a arabni maallaqa hawwate jettanii ol hin taadina gurbaan kun amma maaliif akka ajjeese hundi keenya hin beeknu namni hunda miidiyaa kanarratti inni kaan maallaqaaf jedheetu jedha inni kaan araba dura rukute jedha inni kaan bakka hunduu yaada garaasaa odeessuu jira garuu maaliif akka ajjeese isumaaf rabbitu beeka nuti hin beeknu immoo rakkoonsaa haga maal yoo ta'e araba ajjeesuuf harka keessan ol hin fuudhina an dhugaa rabbitiin hin jedha badaa manicha yoo irra taatanillee bakka gaalaa sanaatti bada gurbaa tokko faan agarre ka arabni ji'a sadii na uwwate maallaqa kiyya rabbumaan dhiise jedhee bo'aa deemu sana rukutuu wallaale sanitti fakkaate seera biyyittii waan beekuufi kanaaf yooma waama tokko bakka ani har'a aarii qabaa ani har'a biyyaa aareera ani har'a akkas ta'eera maallaqa kiyya amma kana hojjedhee arabitti ajjeesuu qaba ajjeestee illee hima ajjeefamta yoo murteeffattan malee araban tuqina bakka anillee addunyaa kun nagahee hin barbaadu addunyaa kanarraa deemuu barbaada yoo ittan malee araban tuqina addunyaan immoo isuma beektan addunyaan eenyuuf guutee beeka har'atu arabni kun fuutee birrii miiliyoona tokko sitti laatte riyaaluma biyya kanaa miiliyoona takka sitti laatte Itoophiyaa geesse ati hin sooromtu yoo sooromtellee hima ariita addunyaa dhugaa rabbii isin hin jedhe hima ariita soorome jettee gadi hin teessu yookaan biyya arabaa deebita yookaan immoo biyyuma finfinnee jena achuma keessaa mana adda yoo bitte hin teessu hojii tokko banatta hin fiigda kanaafuu maallaqni eenyuun iyyuu umurii isaa achi butee hin beeku dhugaa rabbii isin hin jedhe maallaqni nama fayyada eeyyeen nama fayyada hundi keenya maallaqaaf biyyaa baane nama ajjeesa eeyyeen nama ajjeesa maallaqa kana nama beeku itti fayyadama namni si owwate galata rabbii dhugaa rabbii hixib dirribii dachaa ta'e isin deeme keessaafuu namni maallaqa isin ganu jaalatanii ariifattu malee rabbi karaa tokko isin badhaasa dhugaa rabbii isin jannatu argeera maallaqa namni isin gane yookaas immoo isin nyaate ittiin qabamina nama sanallee galata rabbii baga nyaatte jedha biraa deema hojii biraa uummadha dhugaa rabbii lubbuu kanama tokko yookaas immoo kaarabaa jechuun har'a an dhugaa rabbii ayidoonnu akkaataatti isin olitti itti hiixattanii rukuttanii anaaf naan galuu yeroo sanaaf miira ta'uu danda'a aarii ta'uu danda'a aariin sun immoo battaluma daqiiqaa 30 booda sirraa bada daqiiqaa 30 ta'u bara aariin sirra yeroo aartee akkana taatu kana osoo bakka sanaa deemte yookaas immoo nama hiriyaa kee tokko waliin taphatte daqiiqaa 30 booda sirraa bada addunyaan kun immoo guutuu waan ta'eef boodiftanati harka miila waan qabduuf hojjettee maallaqa kee fidachuu dandeessa dhugaa rabbi kanaaf waan biyyaa baataniif beeka
araba ajjeestanii gootummaan argattani salphidha malee. Dararamaa lubbuun keessoo isheen akkuma ayyeessu ajjeesuu baadhe wayini yesu arabicha tuquu baadhe soo jettu lubbuun keessi keessaa baate. Kanaaf shamarras ta'iira maallaqa yoo arabarraa qabaattan rakkoota kan qabu isaa deema isintu irra kaawwate. Arabichi si oowwate gaafa arabni ji'a tokko si oowwatu ji'a lama si oowwatu maaliif bira dalagdu hin deemtani yookaan gara biyya nagashi yookaan manicha badaa yookaan biiroo daawwaladha bakka. Ufii keessan ji'a lama ol dabartani. Kanaaf ijoolleen keenya sirriitti of eeggadhaa dhugaa rabbii waan akkasiirra.